Biftu, kai bishaan kaabus jireen qaqqabeera. Tolame. Shon talaku gannaaf jettee gaarri gadi siifa jedhe guddaa adda argadhu. Yaa biyya nagaan bulchite biyya nagaan oolchi amaan irraa qabi gaarii nutti qabi nyaata kana nuuf sifeesi warra dhabaniif yaadi isa rakkate gargaari ayyee cabsadhaa ijoollee. لما نشوف انت جارتين كله بيتي Aigona. Barana masif umera. Aster. Oh, Tani. Mana qabna jennee dhufna. Akka itti boqoduu dhabe. Rabbi shaa bittin sumalee. Eenyu saalimmoo maalimmoo isin godhanii? Ni jattiin ollaa kana osoo ishiin akkas nurra garmaamtu ijoollee ishee osoo nurratti sirbitu waan nagaan jiran sitti fakkaata. Maalimmoo isin godhanii? Silaa mana isaanii jiraatu mana keenya dhufanii waan akkatanii nu kadhatanii yoo rakkanni immoo rakkina baasu maal dhimma biraarraa qabdu isinii? Dhimma maalin biraa qaba? Maal jetti moonitiin mana kana? Hoo! Mareo ya marambaya asimahu ya mareo mareo ya marambaya siwahu ya mareo mareo ana dala deebite simballecha ala mana saara mana siballecha naman sitti qobalchiisa daara
Naman situ ko barsiisa simbitinsa. Dhimma ollaa kee faara manaa keetii wallabde. Garana kootu. Kootu garana. Ana gooftaa koo ana. Mee maal akkasii waruu barbaadde? Tokkummaa isaanii akka inni diigamu, nageenyi isaanii akka inni bittinnaa'u, ijoollee isaanii ol xaxxee gadi xaxxee qabeenya isaanii hundumaa gatanii akka isaan badan dhumarratti akka ka'u ta'uun barbaada. Isuma kana naaf hojjedhu gooftaa koo. Hiyyaaddeeny. Nan diiga alaamana saana maanan ishee diiga harka isheenidha miila faafaan isheenidha akka isheen namaa walii galtee jiraanne godha qeesan irraan ishee buqqisa eegaati immoo korma bifa lama qabu adiif gurraacha kan qabu arjoomta beenuu gadi milkoofta. Kan deemaa noomatu bubbee haa godhu. Kan dhaabbatee noomatu muka haa godhu. Eeyyen hamaa keenya daaraa haa godhu. Dhukkee haa godhu. Tokkummaa nu haa kennu. Jaalala nu haa kennu. Walii galtee nu haa kennu. Walii galee nu haa ta'u. Eeyyen. Akka kamitti kaastee akka kanatti kaasuu qabna. Hundoo goggoroodha obboleessa koo kaartaa nu ilaallatuuf kaartaa nu ibsu mitiin siin jedhaa jira. Silaa wanta namni siin jedhu nageessu ati maamlan dhageessu naan. Haasaan kee anaaf naataan jiru. Kottume kottu. Dursa kan kee jiru. Ilaa kunoo akka kanatti kaasuu. Guyyaa meeqa kaartaan Oromiyaa akka kanatti kee beeka moo eenyutu akkasitiin kaasaa agarra? Akka kanatti kaalachuu keenya maqaan keenya walitti hin badinii malee ana waan nagachuun qabu kana keessa. Afachu. Mee godinoota kaartaa Oromiyaa kanarra jiran tokko maqaa isaanii naaf eeruu dandeessa? Guutummaa isaanii kunoo kanuma. Maal taate obboleessa? Arsii, Biyya Abbaa Booraan Wallaggaan hundi isaa as keessa jiran. Kana caala maal barbaadda? Waan barbaaddu qabda moo kana caalma? Wayyoo walloo gondoo si irraanfate jechuudha si. O wallaalee maal jettee hin dubbatin bakka dhiigaa kaartaa Oromiyaa sirrii jechuun isicha kanadha. Gararraa isaatiin asii ol dheerateetu jira. Kun walloodha. Mee kana irraa kuttee eessa geessuu jira? Wallaalaadhaan jedhee maqaan jedhu. Wallaalaadha mooti. Waan hin beekne odeessinatti wanta taasaartu naa galaan. Tasgabbaa'ina dhaggeeffadhu siin jedhaa jiru. Wanta taasaartu naa galaan jiranaaf. Kaartaa irraati morma isaa kutuu dandeessa. Seenaa garuu kuttee eessa geessuu dandeessu. Waan nun ilaalan waan nun ibsineedha.
Curiosity. Nabe. Wayar me. Mani. Biqiltu. Mucaa kana maal godhetti rukuttaat? Armiche tu balleesse. Gadamee tokko baatanii akka makkoon maal gootu isin? Kan nyaattu hin dhabne kan uffattu hin dhabne. Maaf akka ijoollee maal gootu? Kottat saree kottaan mana Mandi boleh nunjuk baju style. Guyyaa wanta ishiin atoo jechaa jirtuun beektu jechuudha. Ganaa obsi ajjeechisiifti. Obsi ajjeesisti? Maal beekta waan beektu natti himi? Iccitii kana mara na dhoksitee kan teessu ati ijoolleen koo wal fixee manni koo kan itti gaba barbaadeeti. Lakki akkasii miti. Wal dhabdanii hormee akkasiin itti kolfu ta'e. Kanaaf kun hin barbaachisu. Tokkummaa qabaadha. Tokkummaa qabaadha. Diinni naannoo keessan akka jiru hubattaniirtu. Hubattaniirtu ijoollee koo. Hubattaniirtu. Obboleessa koo dhiifama naaf godhu. Ana dhagansi dhundee kana kan balleessaa ture. Ana dhiifama naaf godhu obboleessa koo. Obboleessa koo dhiifama naaf godhu. Ana dhagansi balleessu. Ana dhashiira kana hundaa kana isinitti xaraa ture. Siif dhiiseera. Dhiifama obboleessa koo. Come on, Dick. Argitani kan kolfa keessan hin barbaanne, kan bittinnaa'uu keessan barbaadu, kan jaalala keessan hin barbaanne, kan qe'ee keessan irraa isin facaasuuf fiigu fagootu hin taane ollaama keenya jira. Armeen nuti yeroo wal jibbaa turre yeroo wal lolaa turre walii keenya miti rakkaa siinidha kan nuun xuxxunnee si aarsaa turre. Armeen sidha kan nuun diigaa turre malee walii keenya miti. Balleessaa ta'uu isaa reefuu hubataa jira. Haadha koo bakka isaanii bu'ee dhiifamu si gaafata dhiifama nuuf godhu. Kanaafuu dhiifama nuuf godhi abbaa koo nuti si salphise dhiifama nuuf godhi abbaa koo. Dhiifama nuuf godhi abbaa koo. Dhiisee. Hunda isaa nuti sirratti siyyadhu. Dhiifama nuuf godhi. hundi keessanuu ka'a. Erga kun sinii galee erga kana hubattanii ijoollee koo utubaa mana abbaa keessanii sirriitti jabeessaa qabadhaa. Kana malee seenaan keessan hin bada adaraa dhagu.
Akan rukutan kami ini son. Atau akan nisu dapat tiga dan akan itu tiga shot. Naga nisa. Bukan ada lupa tu jira. Pas gapa ya? Naga nisa. Ini mak. Nisu akas. Akas ini mak. Atau kau tersepai pun. Atau kau tersepai. Akaknya Rabbi nubas akaknya. Apa tu kajian mak? Is. Apa tu kajian? Ini apa akasiti? Akasiti apa? Bukan kenya mbak. Hot. Tas apa?